Abbaabaluu ijoolleen bar dibicha nu dhorkite janiin jechuudha. Eenyu sin dhorke? Kottaa jee jala bu'anii dhagan. Maskiitii ijaaru jira. Sadaqadhaa jira. Aboonis dibicha akkasii sun sadaqadhee jee jechuudha. Deemaa nama gaalakkaawwan abaluu sammas nuukan abaluu sammas nuukan janii. Aboo dibicha abaluutis deemaa nuu fidaa janiin jechuudha. Ogguusi dhaqee abbaa keessaniitu dibicha akkasii kanneeti. Dibicha sun jedhee deeboo abbaa keenya maaltu kannaa jetteen jechuudha ijoolleen. Abbaabaluu ijoolleen bar dibicha nu dhorkite janiin jechuudha. Eenyu sin dhorke? Kottaa jee jala bu'anii dhagan jechuudha. Jarree gugandageen ammarraa hiikeen kana janii eeganii miti. Gudha ijoollee ani uliileen hin jarjara uguun jarjara kan manna qabaa jiru. Ijoollee gartee mana keessa gartee dhiibbaan jiraate. Dhiibbaan jiraate. Bu'iinsa kan nuun dandeessu bee ministeerri kan mana keessaas ni jira. Alhamdulillah wani gaariin naa kan maal ni beektaa? Uguun kan waan takka kanneen dhufe adda mana kiyyaattiin. Du'aa inaa gooti akka gartee waan nama firasiiti ani geessee hiree. Sigala yookaan akkam nama abbaa haadha abbaa obboleeyyan siitii geessee hireetitti inumaa wani gimiddi goga hammanaan kan hayyeeniin gimidee bakka sun akka kannitu naan jette yoo mileenaan kan na jeen anillee numaan gimidee kam akka kannitu naan jette. Wanni guddoo rabbiin sii laaffisuun misxirri waa kannaadha mana keessaa.